Tasgabbaa'uun. Mee itti qabi. Afaan Amaaraatiin የገላ Qeequu jiin ni beeka. Eewa daarii 2 ሜትር ነው ጂን 2 ሜትር ነው ያስገባው ሸሚዝ የለም። እንዴት ነው ያደርጋለን? ጀይን ጀይን ልቡ waa hunda alma fixannee deena booda rakkoo hin dandeenyu. Jaan dhugattu. Afaan Amaaraa moggaan dubbatin. Lakkii lakki hojii yaa yaana hojii yaana. Afaan Amaaraa kabaja. ፍቅር ጓደኛ እንደዚህ ያለች እኔ ልብስ ደረት ሰፊ ነኝ፣ ልብስ ሱሪ ቢኪኒ ምናምን ስለማልችል መልበስ ምንድን ነው የምለብሰው አለች። ምንም ችግር የለውም። እኛ እኮ ሙስሊሞች ነን እና በቃ የሙስሊም አለባበስ ምንም ችግር የለውም። እሺ። እሺ የኔ ፍቅር፣ የኔ ውድ፣ የኔ ማር፣ የኔ ቆንጆ። እሺ እኔ ወድሻለሁ፣ እኔ ወዳለሁ በፍቅር በደንብ። ትናፍቂኛለሽ። እሺ። እኔም ፍቅር እኔ በጣም ንፍቅ ንፍቅ ነው የምትለኝ አንዴ በሰዓት። በየደቂቃው ነው ማስታወስሽ። እሺ የኔ ቆንጆ። እሺ የኔ ውድ፣ እኔ ከምንም ከአዱኛ ራስን ጃለዳችሁ ማች ምን ይላል ቤታ። እኔም beeka ዓለም ላይ ወድሃለሁ ጂን በዓለም ላይ። ዓለም ያለው ዓለም ያለው ወንዶች በላይ እኔ ወዳለሁ በደንብ። እሺ። እኔ ደግሞ ልቤ ውስጥ ቤት ሰርተሻል። እሺ አንቺ ብቻ ነሽ ልቤ ውስጥ ያለሽው። እሺ ቪላ ነው የሰራሁት፣ የሳር ቤት ነው የሰራሁት። እኛ ሀገር ኧረ እንዴ መኪናም አለ ቪላ ቤት አለ። የከተማ ልጅ ነኝ፣ ምንም ችግር የለውም። አይደለም ልቤ ውስጥ የሰራሁት እኔ የጭታ የሳር ቤት ነው ወይስ የቪላ ቤት ነው የሰራሁት? ሀገር ቤት ነው። አይ ልቤ ውስጥ። እንዴ የማይፈርስ ቤት ነው የሰራሽው፣ የቪላ ቤት ነው የሰራሽው። እሺ። እሺ አመሰግናለሁ። አንተም ሰርተሃል ልቤ ውስጥ። እሺ የቆርቆሮ ቤት። ትናፍቂኛለሽ። ወዴት ነው ማድረግ? እሺ ቻው የኔ ፍቅር የኔ ማር። ህይወቴ ነሽ። እወድሻለሁ። ቻው። እሺ bye። Akkana jaalala beekan. የኔ ማር። Subhanallah. Okay. የኔ ማር atillee irraa qama isaa sittiin ganna saayiba sana jala jenna Oromoo wajjin gubannu. Keessa amma naan dhaqqab ni turteewu ni turtee ummanni kun ilaal ummanni kun amma laal akka goonu gaa nurraa dhisi uummata Oromoo kana wajjin haasa'in meeti keessaa kunne jira nuti keessaa kunne gara waxii kunne gara shuroo dokkee kunne gara maali gaa hulbata nyaachuurraa rabbi nu baase dokkee qubaa nyaachuu baane diriyaa uffachuurraa baane gurgii xibbanyaa. Obboleettii nuti Amaara bira dhayinaan bar hulbanni mata magarsaa mata dibanna malee gara nyaannu. Magamatti magarsa rabbiin karaa xibbanyaa karaa qiinxarraa xibbanyaa nu jirjiire diriirraa gurgii nu jirjiire surri nu jirjiire bismillah shaashii mata marannu kanarraa rabbiin ol deebisu nu jirjiire bishaan nammaa seenurraa rabbi waraqa nu jirjiire ni qabna ni qabna duraan qabna. Antana dhibde kuullee leessaa jaalallee afaan Amaaraatti haasa'uu baratte jeetiin gaafadhe bar. Jaalala gaa jaalala waliin nu fide habiibi. ምን ነው ቀናክ እንዴ? ይቀናሉ እኮ ይቀናሉ ወል ይቀናሉ ይላል na dhaggeeffadhu hogguu as baanee isaan kadhanne dulloota nuun jaan warra fixate nuun jaan hogguu namni akkam fixatin nu arkee wadda halluu nuun jee ajuuzonni ka'anga maarreen ka'anga maqaa keenya nuun kaasina funnee jirra. ሙኒራዬ እንደዚህ እንደዚህ ነው እኮ የሚለኝ። ፍቅር አንቺ እኮ ይለኛል እ ፍቅር አንቺ እኮ ገና ልጅ ነሽ፣ ውይ ቦሾቄ ነሽ ናንጃ ቤቴ ምንድን ነው ቦሾቄ ስል አንቺ እኮ ልጅ ነሽ ይለኛል። ለምንድን ነው? Akkanuma akkanatti nama keenya seenan eeyyee duraa ni beeyna. Gaafiin ani ishiif qabu ammoo amma gartee kuulleen gartee yoo deemtee fannootti heerumtee fannoo akkam dhalan mucaa isaanii fannoo irraa dhalan sani maqaan maalii jennee gaafan. Like maqaan isaanii maal ta'a jennee gaafanne beeyta akkas jette kuulleen. መንጌ መንጌ። Mitikku mitikku hangafni mitikkuudha lubbuyi. Mitikku. Subhaanallah. Mitikkuu fi bagiddeedha. Haadha mitikkuu. Kuma takka akka irraa kofallan garaa keessaan koflu beektaa beekaatiin kee deeysa. Kana garaa keessaan kofle. An duraanuu dubbii Amaaraa tana malee wanni naataa hin jirtu. Ganda keenyatti Amaaraa. Amaaraa kana akka kabajaa qaba. Mee Oromoon tun amma gaa haasidummaa isaanii mee haadi namnummaan tokkolleen golgoleeshin siin jee yoo jira mee ilaali hin jaan bar hin jaani. Akka ati deemtuus hin fedhanii akka ati teessuus hin fedhan mee ummatuma kana laal. Golgoleeshin nun jaa kaa isinirraa kunne. Golgoleeshiniin maali? ቤቴ ውስጥ ቤት ሰርተሻል እንጂ ማሻአላህ አንተ kan kan አንጂ እንጅሩ onnee si habaqe sun anjee Oromoo ጊዜ ወለሎን የድንጋይ ቤት እንጀላ የድንጋይ ቤት ሰራሁት ናስ እንጂ መራት Dhugaa rabbi bar muniiree dhuguma onnee si habaqe sun malee jette Oromoon ጊዜ ወለለ በይታ አሁን አማር ከም ነው ማንጃ ቤቴ ውስጥ ልቤ ውስጥ ቤት ሰርተሻል እሺ ከልቤ ነው የምወድሽ እሺ ነው ማንጃ ሱብሃንአላህ። So an mee hullee waan takkaan siif mana dhaggeeffadhu wallahi dhugumaa bargaa. Mee ammaa haala bitu koo dhagaye dhagaye. Muniiraan tana congratulation jette tana tanaa bar dubbiin isin jette congratulation nun jette bar. Lubbu sa dhagaye haadha miti koo na dhagaye kaasaa haadha bigiddee si dubbisa jiraati. Akkin jee. Dhugaan ta'e. Oromoon tuni nama akkam jaalattu baranoo nama amma ol fuudhan nama walitti haariyaatiin akkam xiqqooyya lubbu maarre waan jaalalaa kana tokko tokkotti dubbata malee keessaahuu nama dhalaa takka fuudhanii amata 7 5 6 ilmaan 3 fi 4 ta'u jedhalte tana qaallitti yaaman. Amaarri osoo amata 15 miti amma 20 hojii jiraateen gizee gabbee wallaahi haloo jettiin himi amma gizee takkatti sawwaaqa tokkoon qabaan. Mushaara dhalaa dalagaa hojii jalaa geessaa gizeen ani itti bilbile. Gaafa duraa sanfaa hojii faa deemnee dalagaa geessina. Inni bilbiltii mi akka namni biraa haareetti dafee dafee jalaa kaasatti yennee fikir. Jaartii isaa haadha ilmaanii fikire yennee fikir. Hoggaa ol seenu ni dhungata hoggaa deemu deemu ni dhungata. Qaallitti guddoo haadha ilmaanii tana yennee fikir. Isiinis akkamitti kabajaan dubbisiisee muktaramaan dubbisi jaarsisii kanaan uummata sanneen kuudhee fikiree እንደዚህ እንደዚህ ያልክሽ ittiin bakka uummanni san an dhuguma rabbitti uummata sanaan ilaa mana jala deemeetiin uummata san yeroo dhugumatti nama garsiisu kanatti harakaata nurra godhamu jaalala dhugaati jee dhuguma wanta akkasa jaalala beekan Oromoon tullee akkasa jaalala hin beekne maaliif? Oromoon beekan Oromoo ta'e. Ono laa Oromoo teenya hin beeytanii jaalala jechuu jiran jaala barsiisadha ijoollee. Akkamsi yoo si jaalate kaddoo siin jaa kaddooti siin jaa. Kaddooti jaa. Maal jechuudha? Kaddooti jedhee tanaaf kaddoon kaddoodha. Mana nama galfattuu danuu yaani tokko tokko kan rabbiin kabajaa keessa kaayetiitu siin jaaladhaa lubbuu baran akkana jaalala tana ibsachuu tana maaltu dhorkee isin dhorkisi jaalaluma garaa keessaa qabdan tan bargaa ni jaalataa numa jaalataa maaltu ol baasee dhalaa teenyaan siin jaaladhaa tana maaltu tulluu garaa keessa isin godhe isin takkitti mana naa himaa isin Jaartiin gara maal nama rakkoon teessan Jaartiin gara nama galta. siin jaaladhaa jette maaltu sirraa irrata Dhagahi kaa jaartiin gara nama galta. Maal jechuun? Rabbii kiyya na ajjeesin hangaan tokko akkanatti quba kiyya shanan kan akkana wal keessa keenyee anummaan tun quba shanan kan akkana gudde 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 inni kanarra olii yaanu. Bishaan baar moggaa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yaa qullee fi muniira. Ala waan hojii isaanii nyaadha wallaahi. Yaa muniira fi goddaamne. Gamtaana.